إديتون تيسن إديتون تيسن وربرنا خن بره غيره ديبو برا ديراتاتي تيغا تورتان بانكيرا مساك بشاني تيبو اسم باسو راف غمو متاسيف فين راخاتي مغالو تو غوديناتي دميلي ببنچو يتفوفتيجر بانكي بيينا هندرا غر رامسيتي رامسرا غر بانكي ليبروتي مالق دبرسو دافيس تجاجيل ار تي جي اس وجيرولج حلالين ياچا حلالين قبيني ورچون امايسنجت تجاجيل بانكي رامسر كچو داف امو مر اكاونتي بندا بانكي تيسولينو جدا عيد مبارك بانكي رامس بانكي تيسن غدينا قيسن غشاني داجدي شاشا يويا هركفوني كبجمتوتا هردوفتوتا ملكي شو كان داوچاتن قبي ملكي كينيا قبي ملكي كينيا رتي نمو تفكينيو ما قبن كرا ملكي رجران تكامو ملكاين رغاني جران هدو كان اسني بياتني اسني رابرتني دا اكوما براتاميكا هر اللي مغالا نايروبيتي ارغمو دان نما جبا نما قدتا ارومون قبدو تكون والتن برسيسو فتانا إساني سيغا أب علي واريوتي نما بيه بلچاجرو نما دينك دير آني سوچي جيما كبسو جيما بيه تنرد تيبو داجرو جرچو دا إغا فارلاما كيساتي نما وانه دو جيرو دان ورمون أكا كينيا كيسات ساقلي قدوف أرغتو غوچو دان دا آني إسان وجي والسن برسيسنا أغا أب واريو ناسي ترغموني جران يرو ساني كيناني إساني سانگر أما قبئي كان دا وردان أفيرا كيني ملكي شو أنا أعرف بغانا غانا رفتان غلطة ومي عدد شمسية والفادة يروح أنو خنوف غلط قدق عبدي ملكي شون تا قوبة تي في بايسان غلطة ومفرنا غلطة وما نولي قدو اسم غلطة ومفرنا مينا موتا فودة تلفجينات نس يوتوبي نس تاني سندا وچو جران كاناف افرسيسا أو غلطة وم أني ني مقانكي علي واريو داني yero deera worrina sjir kanairobi jiru ka kenya ke jir wolbensea hawaso romo ka sjiru a filame biyafi bakbue barlama kenya ke sogadertu dalagature akasuma anjal bue waye romo heddu fanjira barmot gari haye buddo singalato fana makada woto kenya tv makada television kenya tv suda wantiga isin bira addegodu hala mijetan jiratef miti milki kanara kangesani namakenya asmadalate ilmo horsi sebulata atani khara guddotana akamideemu dandeetamme ilmo namantu yodalattu wan abdatu wan abdi horachu malt ummatken ummata bitana diqa ethiopia majority to dandeenna garu kenya kesat minority ummat diqatok kanafu diqanan afrika kesat naminu dite dab jabate mir ummat keti su ipsachu malt tisu malt aywanum sun kesat mir ummat ormakan barmoti sanitif mir ummat ipsuf mutanno it argade nata ormata arkagab oromo irrat ta oromo irrat sen nu jalqab rakoten ipsuf rakoten ummatken bakbuf dandamachisuf policies mo ser motuma adda ka ummatken rakisatur wa kan jalbune ipsine ach irran ummatin sagaleten dage abdin nu filate achirran jalqabne achirran hariro oromo walbarre achirran way oromo gesedo ayyo fada akabiye kenya tiga erobaye ilman horsise bula tsara barno tatis tsara siyasatti makamutis guddonjo esimbira akam tore hala la fature mo rumfa kesan intatafigo tanin wansa mitti makamudan deisa iyo barmoti yunjir adunyan ar barmotan demti المان هرسيس بلانكو فلا هدوت يارغات اكل مان كاني برسيس برسيس غها ارغاچون دندو كنافو يو برموتي يو ارغاچون سيليبدو وايم بيرا انغوم موتو ماكيسا انغوم بوليتيكا نيجابات كنافو تتافين تنتن فلا غودا قبت
garu keenyani county of tamatol bawang abduf county kamufun nam gabafati ati mutannok abannan biyittin achin sifilachudandet tatafin tantewambira angon county kannamtinna walla mafa kanirat yero arganne akasin oldufne asken mega isin hirmachon kesan ilman horsisi bula sanif kan namu ma akuma kesan bitan kesa sagale diqo qabajet tanif wanta hagami qabhi kakami qab yokan dibba kami gesis isin hirmachun alam mijetin san kesatis charra jurusan fayedam tani tatafi dunfa kesan siti dertani hirmachun kesan miwana kambuse hirmachun ken abdi worduri abdin kamna abdi thore manif ilmo horsisi bulan tok rakko barmota tif jirenna tarkafatte a barmota argatte motumma kenya motumma sente ango akana goun ijollen amkatun heddut wan business wan politika ke sente oligadamma a socho dirte mai ammo ese mal rezultame hala kamera zirta malfa delegu zirta well takafan ak dunfat business tantike jira tiyan tahintein garu ta ummata fula politika duftash gennan guya kamu fu yad ummada yora konjira tu yoga manjira ummatin si ibsasi soka kana fu alkani guya kumduri kan birda ban nakasum yeronten ummata fi dalagu jira so aknamati business didika waywan hojachu jiru fi kanarka qaba kan durinne namumat kanne namad na hojachu jira waayen ummat keenna ka waaye fakeenyaaf barsiisa barmoota warka qotate bulaa rakko ummati duseenu waanum kan irra hojjechuu dirra gammaa kun durii hojjata duraan ka'an. Hanga siyaasaa seentaniif siyaasatti dhufin dura mee haalli jireenya keessanii maal fakkaata waan dabalamee fi cimsattan waan milkii dabaltan qabdan? Fakeenyaaf gaafaan filame biteenyaatti primary school diddami afuriit jira dhiyeen kan yoo irra deemu jaatamaaf sagal nama kan nam dhufe barcuma naarra fuudhu primary school jaatama sagalii harkees kaa'ee irra deeme. Gaafaan filame secondary school keen biyyaat lama hirmaani secondary school madogo secondary school garuu gaaf dhiyeen kan angoo gaddiisu. Kudani sagal nam naad dufe kanneefi irra deeme so jijjiiram gudda ummat kees keenna jijjiiram barmootaaf gaaf na filame mucaan ormaan tokka digrii qabin jirtu garuu dhibbaan ol dhiise dhiyeen kan yoo ba'u dhib tokkoof oli ijoollee horsiise bulaa barsiisuun waan baay'ee nam rakkiftu jabdu kanaafu graduet dhibba argachuun is a legacy waan ani jiruti irraatti haq jiru it gammad tokko ammaantiif akkas waan adda adda goone so legacy wayiidhiif ne irra baane maybe diqaa akka onneentti feetu hin geenne garuu fulanuu irra jalqabne yoo akkan gallaalu fulanuu ar jirru it's a big progress gammad guddaa fi tarkaanfii guddanaafi. Daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan Milkii Show. Kan isin biraan gahaa jirrummoo magaalaa Nairobii irraa nama jabaa nama siyaasaa yeroo ammaa kana biyyas bulchaa jiru diinagdeedhaanis hojjechuudhaan biizinasaanis namoota keenyaaf fakkeenyummaa guddaa qabu Alii Waariyoo wajjiin turtii taasisaa jira. Ammas nu daawwadhaan nam jabaa kanaa wajjiin turtii godhaa waan itti irraa qayyabadhaan affeerraa keenya nu waliin turaa. Egaa ammas gaafiin itti aanu waan inni asiin gaafachuu barbaaddu dargaggeessi keenya yookaan dargaggeessi tokko siyaasa bifa kamiin hirmaachuu qaba? Isin keessa dabartanii agartanii jirta waan ta'eef karaa kamturra gaarii karaa kamturra filatamaa irraas haala jiru agarsaniirraas? Siyaasaan foomilaa hin qabdu. Karaa murtii karaa kanaan seena kanaan baa hin qabdu. Siyaasaan fuula namni maqaan itti dhabuu danda'u tokko. Maqaatiin jaarrattee yeroo haganaa tiksa baatkan balleessanii xureessanii yeroo gabaabduu keessaatti ak bineensa ummatiin yoo si argu si baqachuu danda'a.
ufilala chukabdi ja imninkeen ka amma siyaasa diyaat kuni siyaasa ni laaltin namin laalu nam heddun siyaasa waan daraatin beek namin darestow danda namnin filan ka umma durda basun darestow danda siyaasan daraamit yo atin ugaan taladde ugaan barchuma gadiiftu waan gudda ummata qabachuu dandeet kanaafu takkaffaani waan morkin jiruuf waan yaadan wal dorgoman waan yaadan nam dabsachuu malt barmoot qabachuu malt takkaffaan siyaasa seena barmoot gahaan qabne hintaatu kanaafu takkaffaani dargaggeeskeenna waan an dhaamuuf muuxannoo barmoota qabaachuu qabaata lammaffaan ummat kan kasifilat kan jaalachuu dhugaan rakko isii ibsite gammad isii bir dhaabbatte dhugaan ummat kan argite waan isaan kees jira ibsuu qabda mootummaan yeroo biraa seer dhuftiin seer ummat sifilat rakkisuu danda'u kanaafu addaan ba'uu qabdaatiin ummataaf dhaabbatmu mootummaaf dhaabbatta yaad ummat sifilate ibsuun wajjiib siir ciis tokko kanaafu dargaggeessin am siyaasa seenuuf deem barmoot gaha borbaachisa horii borbaachisa maaniif yoo atin moonaan qabaan yaad kan kejijjiiruu danda mootummaan we are dealing with government in africa africa mootummaan beessesii kannite yaad kanaayyuu jijjiirte sammuutante gargalchite waan hin jirsiitu ooruu dandeette kanaafu uf abdachuu qabda barmootaan uf abdatte moonateetiin uf abdatte dhugaan ummat kan kee bir dhaabbatte rakkoo ummat keetii ibsu turtiin paarlaamaa takkaffaanii yeroo dheera waan tureef wagga sadi filame biyyaaf rakkoo ummat suni ibsuuf ummatni ani it filameef barmootaaf conflicting waan poverty illiteracy high levels naat jabaatti waa'ee isii ibsuuf rakkoo mirgi isaanii ibsuun baay'ee na rakkifte garuu waan muuxannoo itti argadhe yeroo dheeraa mootumma keenyaa kees tureef rabbii galat galcha waan namni tokko ummata ofiitii godhu goone amnan biraat bak bu'ee jira we wish him well ka am dalaguut jir sun naga feenafi gaaf kanki garuu gammad guddaan ummat kanki rakkoo isii ibse gammad isii ibse bir dhaabbadde seer adda adda jijjiirre waan gudda barsiise bulaa ka namnin duraan hin been ummat addunyaa barsiifne jirra warra baranaa kan baree garee dheebuu bara dheeraa taatee eegaa turtan baankiirraa mul'isa akka bishaanitti dheebuu isin baasuudhaaf gamoo mataasii finfinnee raakate magaalota godinaatti dameelee babbanachuu itti fuftee jirti baankii biyyanaa hundarraa gara raammisitti raammisirraa gara baankiilee birootti maallaqa dabarsuudhaafis tajaajila RTGS hojiirroolee jira halaal nyaachaa halaal hin qabeenya horachuun amma isiniin jette tajaajila baankii raammisa argachuudhaaf ammumarraa akaawuntii banadhaa baankii teessan waliin hojjedhaa ciid mubaarak baankii raammis baankii teessan guddina qeessa. Yeroo ammaa kana siyaasaa fi bilisummaa diinagdee dhufee jira jireenya keessan keessatti kanaan wal qabate egaa namoonni mee maal isinirraa baratan waan lamaan wal bira oofachuu jirtan waan ta'eef. Takkaffa siyaasaan guyyaa kamuufuu cinaan nama si bir dhaabbatte cinaan si dur dhaabbatte yaadiin siyaasaa guyyaa kamuufuu walda garuu dinagdeen waan addaati dinagdeen akkuma muuxannoo itti argattee atin gabbaatee hojjattee dhugaani dinagdeen dhuguun barbaachisaa dhugaan hojjachuun tarkaaffii dheertuu ga'uu dandeetta garuu poolitiksiin. Guyyaa kamuufu ummatin si deeggar jira kasi dur dhaabbat jira kamuufu mirqaban mirgu warraa with a lot of respect kanu deeggaruuf kanu dur dhaabbatinneen
یاد ور را کبجینه ترکان فن فلتن ولینگینه یا ربین فلو افدرات انگو برالالو حواسا دینگدینی ساتو سیاس اندم مکتوکو هنگن دم مکین درافی بوده جرو عدد داکب اسین جرین یلو چو کرتنی جرتن حواس نی کهیسان دینگدی فی سیاست تیس اسو مکمی هدوم مکمین درافی اما مو اسین فکینیس بودتنی اسین بودنم نی هدون وانی تو ایفی فیجر جرینی خانجی تو می اکم جرگر اگر امان سامال فکات حواسین سیاسافی دینگدیت دم مکه هرماچو ایگلیف اد معنی فی کدام مکه نه ارگاتو بی افکس دیرتن ایو که سبه بی آلاتی میشه فی دو دنده یا بیزنس را دو بدو هو بنتی گودان مکه تا دنیا تا کس سنه اضافه دنیا ار امتی چینات گله میشه چین آفیده کان لندن دمه کان بی عربتی دمه میشه فیده دمکین گودان بیزنسی که ولی دبر سودنده یا دمکین این کبان اکوم که انکانا لونو ما فرین هفته سو کن تن تمان تا دی تام لونی ریال تا گال گرگر دو ودن تروم سی تا دی سو سیاسن نه نکسوم سیاسن دمکین یا ترگتو مرگ نما کامس فاست نمین کسیده گرا نمین کسیدور رابطا دیز نوت دا ایشو نمین مرک ابا کرو یادن دبسط جدن دیتا دمک این سیاسا گاف سیاسان تن تگو سومتی تی که زباته اسی یاد نما گیتا مرک نما کبا جیتو دمک این سیاسا افریقا که سات کانا سو امانین امان کین لیول انترنشنل ترید دانگین level international business again international market then islim dan dufne asime chef denne tara rivad galchine arma ummatani business it go do jir so manninke dammak in gudda hagasi haga main yarganne garu it demut jira one because dem ar gud jira one is leak as dem ar gud jirani contacts adda soqo jirani یرو گواب دو که سادی جیرم دینک ده بود دانو سینو دندا یورپ فرد و انشاءالله علمان رسی بولا های دون بیزنس هر بفه اسیم بوده رفو جیرانی می مواتی که سن که سانم نی کرا که سن کن هر دو بیزنس هست سیاس هست جرا وانی سن هر دن که سن اول جولن تی دیدکا تانه نی انی یو گرس کن نیفی politika seenu qabdanu waan bira seenu qabdani edeni gors politika waan dalaga tokko galatin qabne maqaan neet si ballee sudandani kanaafu waan anin kebbe mutanno anin kebbe ummat il madaim ki ka kebbaatin fed mir qabdi yosini giddini dabart I respect them garu ak naman dale to gorse politika seenu qabdanu politikan yero guddaatin sacrifice goote ummata fettu appreciation akasi galata kasi ran qabtu waan hinjirren gana maaf galgal argite makasi jeesani fulatin qabne magaatin qabne sirka yani makasi jeesan kanaafu انا فوماني كجيرا غرو دائم كي كوان ان كبه كان كباتين فد اي توك تو ديم تاب امبر نوت في تاتيت وان بيرا سوو بروفيشنال اكا ناس تو دكتور تو تيچر تو غرو بوليتكس نوت فيري جود ماي انا نوت تدل تنراو انتو سين تدل تنيكو تنراو جينيريشن اداتا ان فاكت سبيتش كان كي كباليامينتا ریکوردیته گویش افتابتونید جیر جنریشن نین کاتون هدون نلالته نجل بوته تا ام جولن برا تا انیم برسیسه یو بوتی جالا گوره یونیورسٹی گیسه برسیسه یو تا اما پولیتیکا سنته فیده که فیلم جیره که این فیلم این جیره نی جیرتی جنریشن نین نلالته دود جیره
طب ما كانوا مجهزوا سندفون. Of course. هاي كم براتيني أرومو أرومي أجرو في أرومو أسجرو. فريت لفينيا إساني وكان هاريرو جيم سوداف. ما لجتشو ترتان. وكان ما لجتهم ورباش. وانا سندلقو دندي سنفي. أمي كامني براس دلقو كابو مجرات. تكفانا كينيا تيوان تيم دانجر. تيمنين تاناريفا إسيالو مرسابيتن أكا كاونتيز أفان أورومو دوباتو كاونتي تان والتهين واتي دانسين كينيا تاكفاني دان دي أبولوم كينيا دودود أووفي لما فان والقبانة راكو أمات كي ناركا قبدو ولين إفوفي توقتانا تلما فان ميديا وان سو هاغانيني ميديا interview base one oromo ta orma of oromo redubade siyasan kenya ke jirt hedduni media kasit faydamte dandi obolom kenya waltin fof nero era akiyat gafa 2018 gafa bin filam america jira so wan kan gafa tani baye gammade ka intin talin akkanu mallafake faru jalqabe kana wi rabaradda gafa sachitani I was in Minnesota nagafannan gammad guddan argita ka intin talin ka kesin lalin magumoro mosun kabadde akkanu mani dab so takafani moggala ma motumma hariro dandi obolom kenya jabe somalt scholarship barmoti jolle ni ranjal kamne nagade irra jajabe sine ummata dangala ma kan mogujur motumman gam kam ufu support kanite fi jabe site ummat kun hariro nagade jal qabu male scholarship jolle to olgara yate barachu malt jollen Ethiopia Kenya dufte university baratte ta Kenya tarkafatte Ethiopia sente university baratte full durat ariron kundemo male not to our expectation fulano fen ingenne garu at least mogalaman danga nu jiram himbenna tanayu rabbi galat galchina gayero baye kenya kana oromon oromia radufu biyetana kesa katamru feyeda rufeture biya lama fada kudaf turti ero gababa fi karora gababa dandu aka hudela gada fi satahu biya kana dufe kenyu ma dufe kenyu ma jiraachu fa kadufu dandu fi wadi dufu dandam maltu goda mu qaba malif mo kesa dabru qofate ganna era daf Kenya kesa yohana Nairobi kesa dirtoki jira isliye dani business hub eastern central africa tof dem isli worin isli business fulaso ninge both biyati mit warlafati mit somali ala duft kanafu asendurina numata romo gors jira yadin ken bakatuma fi kenya bararuf kesbowmit investment itiyadu mal aksomalin argite isli gargalchite ada isitin afan ufisin gargalchite jarrat kana nunne fuladika woy maga oromotin jarranne iyo enno sena guddan uftat ful durafi kana ummat ken garu murtitokon duf murtitokon kenya sene ango argade bowfi tan samutan jijir male then they know much bigger in competition god won than them kana jijiru kayo captain isin mal go chufa well tata fadde an ummat oromo gorsun tanti yayu kayo sunif yero gudda forum gudda yo dufe ummat kan wala argin wan bak atuma kan male business ke senu qamna gorse hinjirti fula amam fula addadati jollen oromo talabagate business addadda hojjachu jirtit jira tuniyu abdi guddana torte jirti but we want more
ay kambroga ango raturani ero wan san ra pokona fodatani sa to hu san ra gabuan hali jirenya sambota jirenya jurmal fakata ne kitte ha sama gamedu e jolliti yayu baradde bokana rafdanna bokana rafdanna daim bangi kadur yargite yerona ti arganiyu am yero argatte abaw fi baratte argite yero gudda argadde I now do family things. I am very happy for that. Sumbaye it gammada yero targadde matiti yaf daim kanki wajinte ne kabarmot fed barmoti salalle duri man kan ka kesjirtu jila masadi wal argundande ganambati galgalgalti annan ganamba galgalgala akkasuman angon harkanu bute wal argudadda So I'm a present father. Abba jir tok abba. Yeah, do ko fani mit. Yeah, ko fani mit. Amam bir jira wa chufa bir jira. Tunini gam tokon ebna dad. Worsila tension narra arga chumal kaduri dabiti. Am attention narra arga. Kani personal life it jira personal life tane yero arga de irra hojja chufi. Ambar mot galejira duri yeron tanti yat sunu yuna argachun dande amma digri lamma fajal qabe mali mal in political science am public administration godut jira so amma jal qabe jira personal development family issues yero itargadde it doesn't mean one goza kesabe kesamban kejira fula daddati rakko mata ibsani rebne wan birdaban alkani guyan garu wan andursa yero dab tiya afta family tiyam yero itargadde attention mata ratu yamma ofirati ofirati mati tiratti so bay nam gamachi sambe happy about this milki gutto sini amin galato amin amin akafrikati this one to Nuzi leiden jenisi nafterna akka Kenya kofa. Thank you. Warra barana kan barehe gere debu bara dera tate te ga turtan bankira misa kabishanit debu isim basu daf gamu matasi finfinne rakate magalu ta godinati damele babana chuitu fufte jirti. Banki biyana hundarra gara ramisiti ramisarra gara banki lebro ti malaka dabar su dafis tajajilla RTGS ujiro lejira. Halal nyacha, halal in kabenyo rachun, amma isi ninjati. Tajajila banki ramizara kachudaf, amu marra kaunti banada, banki teisa walino jadda. Eid Mubarak, banki ramiz, banki teisan, gudina teisan. Gujani da jedi shasha. Me, wan hara amma juru kanaga, wai arara akabi yehenya tidi ya ujura, wabu fi mutumma wali, gam kanan, ya da kam kabdan. Aka cara yeron kun yero sanira jirat takafa ad shamsi rabbi galat galcha waye oromota nanini amma ogaso doma fandema tatti godias hi argin motuma tokta waran oromo ararama yamte mekotta wajinte na duga hatatu dar hatatu I don't give outcome isi wanto hakatou garu motumman angotan duri kan niti yu njirtu o gadi bashantama kasayana struggle oromo fulata ningen kanafu both motummafi wabonne sena gudda dalagorri this is big history lamafa waan wallaga kedde molimbe waan wallo kedde minna molimbe yona gan kun bu ummatun naga argata icha I am very happy about this sadafa roman waliga le naga arganna toktana obba tabiti Ha ha ha.
So yaad kana nin nin baye na gamma chiza yaad kana badiduri hojjetan innan ka nawonti talini kebuena farsin dandao garu this one is worth praise. This is history. It's unprecedented. Takka adunya raduri waran oromo yamani ni hason nakota ango suningen yo hason kunen chape yo hason kanen tabani ango waran oromo argesun adunya rat the profile has been raised kanafu anaf abdi gudda war wallagana ga argata war yo hason ku yo nagon hason ku aso dugate hason ku naganu dalu then fulano jirritti abdi qabna oromon duften hunna nol nufuti mani fi achiona ga argat next thing is flight invested borbadi flight invest on tokenya ali wari osta oromo e gudjira so anam abdi argachu jira oromon na trebde duften abinu da batti akiya abdi argachu jira I'm very happy baka chu challan nufto investment jirufti ega ya mata kenya oromoda ab ali wari on ga invest goda Invest to God a chunk and kima necha. Invest to God a chunky, be you to tesani, be you to tesani. Afanka is an art to do, but don't come to but you, Jira, Cotta or Indalana. I guess it would you. Ayega, Kunwan, head to Garida. Abali wario Kenya turti siyasa oga sudduma ol kaptan siyasa ke sermoche galtani ganna sudduma ol akasin fagaye mega turti kana me akamitti damsas hatahu wan ke sada bartan kan bifa kamino mata Kenya ibsi tan ke sato mahali siyasa oromia ke sajuru biye Kenya ke sajuru halan ulfata da targa ke sa biye ke sajuru bakka kam yujuru siyasa fatin shine kennuf mutano genna sudduma oli kan me akamitif stanif ila shamsiyato takafan ummatin yonaga anqaba yo takumma anqabatin womato undando yaf million dis billion ta yo veda garu yo takumma njira yo ummat kun ummat tokte ya takaqabate hiyedini wama ofi bawun danda toktan so dams kanki mutanno oga sodoma anar oromo damu oromonte woli galu malte toktan lamma fa nami million shantama kenyan tumbar million shantama ngenne afrtama sadi afrtama torba ma million afrtama torbati gosaga sid wodde biye kenya kesjer migos kenya ke jirtana marathan gostana hagam egal temiti so yogo gochin tokta million shantama qabat maratha hagam qabt it omsu malani yad namakan omsu kabajju atin akbirao argudan deta anne akbirao argudan de nubirati oromo murtitaka biyat karanki kana yonner karala mafambe atin ta isa sun de garu de garra daba nan atin enemy si hadu mala pun kaptu yat ke nadam bo gaba yat ke nadam be garu oromumma irrat woli galle oromumma irrat wal qaba ne gadan woli galle toktane wal galfan kanafu yat wal kabaju tokum cimsu akanan dan de ne tarkafan ne dagel aye abali wario ken amaga jechato kuma kana hayune tu bektoni hetu nipsan aketi jiratanu tu kuma aketi jiratanu tu fata na fakat aketi dagano sonta amma to kuma kana maybe fakami ne to kuma kawachu kadan to hawas to ila wogan hakdala dev bare romoni kapsal tur adunya rati kapsan ya to kondu fundando fa kenya fi namin namkarana gatin kapsaid jir namkara warana tin kapsaid jir garu yu at kalama fahin kabajin hundit toktane damente na dambu gatti
Oromumman olkane yad waranati fi yad nagatin addan bawqam. You it will inkabajin. Akamin dan den angola mafage. So to kumana yo anedu wana kana kan fad nam rakis. Anam gadis oromo yo ken dabat, hindubat. Malinkan hin sodat. Manif namin addan be yo adiyad isasun inkabatin sihad. Ngammat. So oromon hundan oromo taate yaadan addan bawu qabti. Yaad kan ke nagamachisun qab kan ke zigamachisun qab wal jalachu wal qabu so that's the message garagaruma ke satti wal qabachu barbaachisachu harren didati farren worra manin at harren dida bif adda qabti adi uf kesa qabti gurati uf kesa qabti garute enta worra guratu bicha chuftinne maqan harru so oromon yaad wal kabajje tokte what is most important gafi oromot most important akamar gachu dende tokuma hundke oromote damenin addan bane nu chuftin gafinte tokto gabti briefly that will be my advice elal chatatatis yaad garagaratis fedi garagaratis qabanne wali galu yodentinye tokuma ni farfamo tokuma gafi kan wani ni singa fadde bara hettuf ni farfamo ayunu ndi wel tajirat kasabasa zalat kasabasa ta anto kuma ni dama akiti jirata ni dibe fin singa sai akagari na yusi tani doga wani ti darta yo jirata tokuma kan rat amas tara sini fin kenna daga u challa bi la kaga sirra itindaru no advantage nu qabnu wardika wardikani ufiyu survival is how you talk that and mali dande tanin survive ta we are 100,000 people bakata nas dir nur jir population ni bakata ta oromo ta nairobi jir orm bi jir ir jir this is one reality people must learn so survival ke mambor bachis to kuma bor bachis ha yero hagana bi yabane askenye afan kan dubachun gen to kuma garu isan daadani imme qamtani dambalatan 50 60 million jecha hurri sayada angas go kaysan daada kaysan kun daada so my appeal is I don't know no duri anin oromo soqatur nam oromo tokit fulasun kenya ke jirayo edan fa kenya monam bakata kan deme imbulin injirtu turkana irajal qabi tatika tana marrafa utange chuf oromo soqofi maf soq because they are our brothers they are blood di kenna rabbin kes naume kosbiran qab yo deme anki kuyu ede arra mogafame ki kuyu na hayamtu so romuma jalalt romuma khanaf wal kabajina khanaf toktawu mal regardless of amantin temani kutakami brother this is not important yeah mi risin brajuru kun hala kana nanga kana woni sin dagam kun hawas oromo nanno kana jiru ka dufe ka bakate dufe male wari asi dalata asi te hangana mirani qaba namni nti akka amas walit de fe yinyas mira kana asi qaba umani naman kun adda ka qabjira kan qamne jira ka wal hadu jirijir ka fanum ken kan dubate wal hadamma والهدى والجي سجر اسمايو دي سرمو على الدفت كبجوف دي اسو ديس اني يو الهدى وجر وفكسا انجلتي كايات كان قبا هلكني غيا بوليت جير قب سايد جير اتركمه اتداته هدامه ركوسه نيت جير سو اكم كيسا سن ادم ادان جير نونن ميغا akka gaaritti akka wal qabaniif
carraa kanaan fayyadamaati warraa si dhalate as jiruu fi warra Oromiyaa irraa dhufeefis lamaaniif waan adda addaa dhaamsa naa dhaama. Mammaakin tokko aniin Oromoo irra dhagee Oromoo wal garsiisanii waliin barsiisanuu jedhe. Wal garsiisu malee waliin barsiisanuu. Ummata kennan biraan qabu nu malee. Kanaafuu nu kaas jirru walii galuu malle. Mootummaan heddumminaa nama laaltee akkasiin development isaaniif fidu. Tokkummaa ummata laalanii sagaleen warra kana dhagaama akkasiin mirkaneessii kennu. Kanaafuu wal qabannee waliin hojjannee mirga ummata keenna ibsuun nu kaas jirru nuur jira. Obboleeyyan keenya ka Oromoo tokko ta'uu qabdi, asxaan jijjiiramuu qabdi, siyaasni guyya cufa waraanuu qabannee wal haduu miti. Jijjiiramuu qabdi. Tokko taane akkamiin dandeenye mirkeen laali. Ani yoo akkan taa'ee guyya biraa ni rakkadha. Ijoolleen Tigree bisu ni baafte. Talafee ishii cabsite, dhiigi ishii dhangalaafte, lubbuu ishii tolte, tarkaafatte Oromoo bakaan geettun seenaan ishii baduuf deema. Qeerroon qabsaa'u suni. Eenyu namni waan ishii kaasama? Yosila Rabbiin lafa kaase ila biyyitti isaan duutaniif tana jettee amma ijoolle sun garsiise qaanyi hagamit nuuf dhagaama yoo maqaa Oromootiin jiraatu. Maduuti ijoolleen sun. Yumiin duutin isii nu biraat gatiin qabdu? Nu ijoolle suniif enne tokkummaa uumuu hin dandeenyu. So waliigalaa toktaa mootummaa keessa haasawuun fedhu garuu Oromoon tokko taatu inshaAllah. Hayyee Abu Alii Waariyoo, dhimmoota keenya Oromoo keenya jiranii fi Oromiyaa jiraniin wal qabatee waan hedduu irratti haasofnee jirra. Kana lalatti meegaa Oromoon akka Afrikaatti biyyoota hedduu irratti kan argamu. Taanzaaniyaa, Ruwaandaa, bakka hedduu jechuu. Akkamitti tokkummaa yookaan immoo waliin wal ijaaramee akka Afrikaatti akkuma walii galaatti akka Gloobaal Oromootti waliin hojjechuu qaba kan jettan dhimma kanarratti yaada akkam qabdu siin? Dhugaa biyya Afrikaatan keessa fakkeenyaa fi Dr. Lodwin Craft katabe The History of Indian Ocean Will Not Come to an End. Seenani maanya Indiyaan ta deemtun xumuramuu hin dandeetti yoo maqaa Oromoo ittiin darinedha. Maanii fi kamuu fufulaa addeemti Soomaaliyaa Oromoon ni jirti, Itiyoophiyaa ni jirti, Keenya ni jirti. Yoo ati Indiyaan Ooshan tan jaldeem fula cuf Oromoot jira. So jireen keen bichaan womaan bo'u. We need to have a global network. Walii galuu malle. Addunyaa irraati wajaarree, institution wayii ijaarree, institution tan irraan hirmaanne warreen keenyaa hirmaate ka Itoophiyaa hirmaate diversity culture tan waltiin dhufne Oromoo filaashiin jirti baranne akkasiin jabeessuu malle. Angaa fi kiyyas marrattiin dhaabaa waan hin ka'in waan ibsuu barbaaddan yoo jiraate carraa isiniif hin kenna. This is personal analysis. Kanaafu gochi miliyoon 50 miliyoon 60 meediyaa hedduu barbaachifti. Ilmoon namaantu waan xixiqqaa irraati waliin haafti. Meediyaa taanee irraati waliin haaftanii irraati walii adiinaa. Meediyaa nuu heddummeessaa. I do analysis. Meediyaan Amhaara hagami. Amhaariin dhufi hagami, meediyaan warraa hagami. Analysis godhuutu jira. Kanaafuu Oromoon meediyaa dhibba dhibiinnee yoo dhufteeni, you still have avenue to represent your people. Jabaadda. Mirga ummata keenna kan nuu ibsa, ummata keenna ol nuu fuudha, nuu jabeessa kanum dhaamadda waan biraan qabu galatooma. Ulfaadda Abu Alii Waariyoo turtii waliin taasisneen hedduu isin gammannee jirra. Yeroo nuu kennitanis yeroo qaaliidha. Ulfaadda galatooma isiniin jedha. Thank you. Iddituun teessan.
ادیتون تیس ور برنا خان بره گره دیبو بر دیراتا تی تی گا تورتن بانکی را مسا کبشانی تی دیبو اسم باسو راف گمو متاسی فن فن را خاتی مگالو تا گودینا تی دمیلی ببن چوی تی ففتی جرسی بانکی بیانا هون در را گر رامیسی تی رامیس را گر بانکی لی برو تی مالک دبر سو رافیس تجاجی لار تی جیس و جی رولی جرا حلال نیاچا حلال انتبه نیورچون امیس نینجتی تجاجل بانکی رامز رکچو داف امو مر اکاونتی بند دا بانکی تیسا ولینو جد عید مبارک بانکی رامز بانکی تیسن گدینا تیسن جال تم تو تافی کبجم تو تا داوت تو تا ملکی شو نگا تورتین اب علی واریو نم جبا نم ارمون هدوی سان جال تو گا نما بيجي بالشجران ولين تاسيس نكون كنا فكّاتا أمسكا كوبي كينيا بروتين هنگا ولا جروف نعان تراجع شا كوبي كنا كوبي سر أن كان اسم برانجي أنا شمسي أنا شو جمع كاميراتين إبسو أحمد بشرة حسيني دايركت غوتشو أني مو إيسا يوسف نفانا توري هنگا أمانو دا غوتشو كيسان فكدا غلطوما فادا هرا بولا ديفانا سنينجان